Harka qarbiin teessa rarraatu harmii kan keessa rarra'a. Yoo xiqqaate doolaaratti yoo deebisne doolaara Itoophiyaa 200,000 300,000 gadi addaraasha tokkoon kireessitu ati. 200,000 300,000 gadi. Durriyyee nyaachisuudhaaf. Illiki hiriyyaan tiyya sargii godhatte. Illiki yaa dayyuusitti haadha tamte tamtu jiraa si nyaataara kana. Obboleessa kan kee kamtu jiraa si nyaataara. Obboleessi tamte tamtu jiraa si nyaataa jira. Mee rakim obboleessa kan kee kamtu jiraa si nyaataara. Obboleessi tamte tamtu jiraa si nyaataara. Hiriyyaa tamte tamtu jiraa si nyaataara. Eenyu kan keetitu san si ilaalee seeraan si galchee seeraan si nyaatee galaa jira. Ka achitti deemteetiin daakuu madaabaraa tokkicha ofi dhooftee achi deemtee nutti fuudhaa ooltaniif. Bukoo kana madaabaraa tokkicha guutuu ofi galabbatte. Ofi maqaa mushurra saniyyuu ija gadi hin qabattu. Naa taa'eetuma laala bara taa'ee. Tiktookii ofiitiin fan laayivii seenti mushurraadha. Waan qarbii kana dhiibdee baate fakkaatti akkasitti kun goojjame nama nyaachuudha. Dammi fuulli kun walitti garagalee gaafa guyyaa 3 gizee laaltanii jettan distii marqaata hunda kaanii shindhaan itti ka'e fakkaata fuulli. Dampa sanii mikiyaajii sanii warri ga'e jechuudha wal bilcheesse. Maaltu balaa kana hundaan si ga'e? Mallaquma keessaniin cinqaa fuutanii ofirra hartan. Gaafa kaan torbee takka waa hanga waa mushurrinatti sun dhumattuuf torbee takka waa wal korkaasanii karaa yoo warra waggaa 3 wal korkaasee wal fuudhaa bara. Waggaa 3 guutuu korkaasee ka'ee waggaa 3 guutuu korkaasee ka'ee eega paawurii fixatanii jaalala fixatanii mee mooraalii man qabanii bar mee ilaalame mooraalii mushurraa waan jedhamtu irra hin jirtu. Isa illee ilaale isii illee ilaale mooraalii hin qaban. Akkana gaddaladda taa'e. Qubaayyuun qabu isiin bira jiraachuu. Ta bilcheessee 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 jedhe fidee bara. Waggaa 3 guutuu nyaatee ta bilcheessee ofii jibbaatte tana jechuudha. Ta caccabdee sirra bu'uu dadhabde tana beellootti godhee azaa godha fidee wannoo keessa fidee jaakura hambaa kireesse. Kana olii gallaadha akkanatti. Akka nama oorruu boqqolloo keessa yookaan ammoo oorruu dinnichaa wayii keessa gaheetitti. Miskiinni tiyya beelloo godhatte sargii ka godhatte ree isiin maashallaa akka ajaa'ibaatti heerumte Dubaayin irratti yookaan Kuweetiin irratti yookaan Suudii keessatti akka ajaa'ibaatti sargii godhatte. Yaa Rabbi bar waan isin ilaalle keessatti bar zim jedhee tama isin ilaala bar zim jedhee jechuudha. Abbaa faati biyyarraa sabbata nyaachuu jiran haati sabbanni mudhii muree keessa seenee haadha isii jechuudha. Sabbanni mudhii muree keessa seenee sabbata nyaachuu jirti haati isii. Gaafa isiin durallee biyya jirtu qoraanuma gurgurti haati isii hadhallee qoraanuma gurgurti. Yookaan illikii eenyu fa kana gooti beektaa illikii jaarsa duraan hin gadhiisee fa kana gooti. Jaarsa duraan hin gadhiisee heerumtee kaatee baateerti mala. Hin wal galanii ta biraa irra fuudhe illikii isaa heeruma harti haadha daakuu kuntaala tokko of hin naxxe illikii isaa. Illikii isaati. Illikii inni akkasitti akkasin na dhiisee ta biraa fuudhe illikii. Habibti daabboo tantee irratti illikii eenyuun qabda ati inshaallah. Eenyuun qabda illikii daabboo tantee irratti. Gammadatti yoo kennite kabbadatti yoo kennite haftaamuu yoo kennite gammachiisi yoo kennite abbaa barbaadde yoo kennite bilaashumatti duwwaa jechuudha hin jiraa miti hallayyaa namni itti du'ee keessaan baane taatee lafatti hafta malee eenyuun qaama kan kee irratti eenyuun illikii qabdaati. Illikiin kamaali tafiifti jireenya keessatti. ይሄ እኮ ሶሻል ላይፍ አይደለም እኮ ሶሻል ሚዲያ miti ሶሻል ላይፍ dha kun. Responsibility guddaaf ristii guddaa sirraa barbaada jireenya bultii jechuun jechuudha. Responsibility guddaa jireenya guddaa sirraa barbaada jechuudha. Qaqqabdee keessa laaluu qabdaa jechuudha. Ati boottiidhaa miti kakuuni kullu ka keessa kaatee keessa baafatu. Gadi qabdee keessa laaluu qabda. Naataaf naaf hin taane laaluu qabda. Kamaaliiti ati jireenya kan kee irratti qaama kiyya irratti ani illikii eenyuun qaba? Eenyuun illikii qaba? Kabbadaan na dhiisee deeme hudduu harree haaseenu kamaan na galche. Hanga gaafa waliin jiru waliin jiraadhee jira. Zinaa waliin hin dalagin malee. Haraama waliin hin dalagin malee hanga gaafa waliin jiraadhutti waliin jiraadhee jira. Hadda addaan na baase jireenyi raasuu guddaa. Haa jiraatu jireenya mataa maqaa isaa akka inni jirutti osoo hin taane akka inni narraa du'etti of danda'ee of qabee jiraadha jechuudha. Maaltu narraa deeme? Qarallee bootti matu narraa deeme. Bootti mana ciisutu du'a mana ciisutu narraa jira isa isaa narraa baasanii bara. Gari garii fa'a jechuudha. Du'a masiree irratti du'e dhufanii sirraa bahe bar kama qara du'eetiin jedhetu waa hafuura argatee sirraa bahe bar. Du'aa sirraa bahe ka qara yaa rabbi kee attana goota jetteetiin jette hadha maal eeganii ta biraa fuudhe maaltu lafaa si kaase. Ka qara akka gadi baaftee gattuun dhabdeetiin maqaaf mana jiru. Hadha maal godha? Ka gaafa duraa hin dammeessin hadha haa dammeessuuf immoo maal haa godhuuf illikii isaan qabda. Nama du'e akkamii illikii qabda ati nama du'e kun. Eemee ka qara daldalu yoo ta'e, ka qara kiraa manaa siif kanfalu yoo ta'e, ka qara ifaajatee dalagatee sittiin galu yoo ta'e welcome. Ka qara ati paantii isaa mullaacii bittee irraa rifeensa isaa paantii inni sabiin hadatu ati bittuufi. Paantii isaa ati irraa jijjiirtu, saamunaa isaa ati irraa jijjiirtu, fooxaa mataa ofiitiin gonfatu hin qabne, saamunaa harkaan dhiqatu hin qabne. Sooftii furiidhaan funyaanii baafatuun bitachuu hin dandeenye. Kan gara bahee gara gareetti liqii mataa isaarra wal geette. Liqii mataa isaarra wal geette jechuudha. Karaa bahee karaa galeetti ajjeesuudhaaf namni akka saree maraatteetti eegu. Hadha yoo sirraa baheetiin jedhe yoo ta biraa lafaa fuute haa argiteetiin jedhe namni hudduun keessa taa'an malee mataan dhaabatan malee dhugaa hudduun beekanii jette Oromoon. Nama mataan dhaabateetu iyyuu galata hudduu beekaa jette. Deemtee keessa dhattee dhaabattee haa argitu. Maaltu si gubasi? Maaltu si rarraasasi? Zana jettee hin jiraattu qoma kee dhiibdee deemtee dalagattee ifa jettee. Gaafa duraa isaa waliin jirtullee ofumaa jiraataa jirta jireenya. Haddallee ofumaa jiraataa jirta jechuudha. Maal inshallah. Halkan takkitti yoo lafa bulteetiin jette wanni tun waan keessa deddeemaa wayiiti jira kan bargaa fi dhabee warri shamarranii. Halkan takka yoo ati ji'a takka ji'a lama nagahaan teette du'aa kanaan adda baate waa wayititu jira waan kee waan nama nyaanyaatu wayititu jira na hima. Waa wayititu jira maaltu jira isin keessa na himaa mee waan isin keessa jiru na hima. Dubartiin takkitti waggaa tokko keessa sadi heerumti. Ta sadi heerumtutu jira. Gaafa waggaa 10 isin 8 heerumte jechuudha. Jimma ka jimmaa tokkollee ji'a 8 waliin jiraatanii adda bayan. Ka arsii tokkollee hagas jiraatanii adda bayan. Ka wallaggaa tokkollee hagas jiraatanii adda bayan. Arsii keessaallee ka akkasi. Akkamitti isinii hima mee akkamitti isinii hima isinii bu'a. Birrii addaraasha kireessitee rakkattu kanaati. Nikaa itti godhattee. Nikaa itti godhattee kaameramaanii qabattee habiibtii tiyya bakka bashannanaa tokko deemtee suuraa bareedaa qilleensa bareedaa fudhataa bishaan irratti restoraansii bareedaa tokko bakka bashannanaa takka dhattee waan gaafa jaartee jettullee akka seenaatti laaltu wayii gaafa sargii kiyyaati jettee laaltu wayii achisitti yoo godhattee jette bakka bareedduu wayii dhattee Dubaay amma keessattuu biyya bashannanaa hedduu qabdi safara bashannanaa hedduu qabdi. Dirqama mabata galmi sun maal inni galmi sheexanaa sun kan itti hunduu akkana godhatte sanuyyuu. Amma takkiin faatee eessa ta'u uffata aadaa baaleetiin olii gad oofan takkiin kaleessaa fi hadha. Gaafa uffata aadaa uffattanii jettan uffanni aadaa safuu qaba. Safuu eeggadha. Akkuma kaartoonii hudduu keessa kaattanii kaartooniin sun hudduu isin sosochooseetiin jedhu san akkasin godhatinaati. Uffata aadaa gaafa uffattanii baatanii uffanni aadaa sun kabajaa qaba. Argitanii? Kabajaa qaba. Aadaan sun agarsiisa waan takkaatii jechuudha. Uffattanii miti kabajaa itti godhaa. Eega uffattanii manaa baatanii. Ati gaafa uffata biraa uffattee baaturra gaafa uffata aadaa uffattee baatu namni si ilaala. Aadaa Baalee ta'a, aadaa Arsii ta'a, aadaa Jimmaa ta'a, aadaa Walloo ta'a, aadaa Wallaggaa ta'a. Intanii? Uffanni aadaa waan takkaa ibsaa jechuudha. Aadaa saba tokkoo ibsaa jechuudha. Isiniif galee miti? Kanaaf gaafa uffata uffattanii baatani akkuma ruuziin isin keessa deddeeme hin godhatin abannaata jechuudha. Dhiirri dhaabattee ilaalti dubartiin akkana walii godhatti. Dhiirri dhaabattee ilaalti bara. Dubartiin tuun hudduun itti garagaltee tuun dhaabattee. Hayyee bada sareetiyya. Ameerikaallee dhoogganii bari dubartiin dubartii fuudhuu ka jedhu san dhoogganii bari isinoo maal agarsiisu maal fiduudhaafi maal calanqisiisuudhaaf akkas wali godhattan. Ameerikaallee dhooggee kun namichi hin jiru jedhee wanni akkasii. Eessa deemtanii jiraachuudhaaf? Akkana taatanii kaatanii gaafa waan takka rakkattan ammoo gadi baatanii yaasuun liqaquun abbadaan naate kabbadaan akkasuma akkas na godhe akkana jedhee na fide akkas jedhee na fide maal godhee na fide ta gaafa biyyarraa baatu nuukiyaa tana lakkoofsa tokko bakka tuqan hin beekne as gattuqi jedhanii gootee gattuxxu tun kaardii akka itti guutan hin beekne kaardii keessa jiru akka itti gaafattuun hin beekne gattuqi lama gattuqi meeti lama gootee gattuxxu tun takkatuu Dubaay hin seenti shiishaa. Fooxaa shaaworii baateen teette Dubaay dhuftee waggaa 2 yookaan waggaa 3. Shishaa harkisaarti. Dubaay dhufte. Timirtii fixxeetiin barsiiftee barsiiftee waan gootu dhabdee mootummaan wannoodhaan biyyaa baase jechuudha. Ta mootummaan darajaa barumsaatiin biyyaa baase. Maal godhuu hojii deemtee hojjetti. Gaafa waa'ee hojii itti dhayan qilee seentan jechuudha. Gaafa waa'ee hojii isinis haasayan qilee seentan. Meeqa keessan tuyyuu hojiin argamee jira deemaa daa'imman hojjedhaa deemaa kushiinaa hojjedhaa isiniin jedhani deemeetiin hojjeta. Meena himaame. Gaafa hojiin argame dallaalli isiniin jedhu waa dallaalli hattuun akka keessanii jechuudha. Gaafa hojiin argame mee hojii deemtee hojjettaa gaafa isin jedhu meeqa keetti deemee hojjeta na himaame. Eenyu deemee hojjeta? Waliin laaltanii gadhiftanii akka waan ati kompiitara tuttuquuf dhattee isiin ammoo hojii dhatte. Takkatu waa dallaalli hojii dubbannaan arabni waati dabalte kan sarratanyaa barbaada jette yookaan sarratanyaa nyaataa yookaan sarratanyaa qulqullinnaa. An uffata miicachuu heda. Uffanni kiyya maashinii jira. Uffanni kiyya qassaalaa jira. Uffata dheengadda zafaazzaftan. Uffata dheengadda baaldi guurtan. Uffata dheengadda zafaazzafte. Ati imaltuudha. Nama karaa deemaaru. Nama riskii barbaadataaru. Kamaalitu uffanni kan kee guyyaa 3 baaldii bishaanii keessa taa'u. Kamaalitu uffanni kan kee baaldii guyyaa 3 baaldii bishaanii keessa taa'u. Ati nama riskii barbaadata biyyaa bahe, nama hojii biyyaa bahe, nama dafqaa biyyaa bahe, nama dalagachuuf biyyaa bahe. Kamaaliiti baaldiin uffanni guyyaa 3 baaldii keessa taa'u. Baafatte ofirraa akkana gabbafnaa iskaarbii takkaaf kana yoo ofirraa baafatte saamunaadhaaf bishaan hin dhoofte badhifachuu. Xuutmaajaa harmaatu ofirraa baaste daqiiqaa takkatti maal godhuu maashinii edda daqiiqaa takkatti. Maa Itoophiyaatti jibbiilfattaniitiin birdilimsii miicaan turre erga biyyaa baatanii maaltu sin rakkisa? Maaltu dhagaa isinitti ta'a erga isin biyya nama na soogidda baattaa innan deegarra ulfaataa jedhe. Jireenya Itoophiyaa caalii ulfaatte jireenyi biyya Arabaa jedhaatu ooliiti. Ee harka namaa dalaganiif harka namaa hojjetaniifuyyuu jedhaatu ooli jireenya Itoophiyaa caalii ulfaatte jireenyi biyya Arabaa qoraan baqasitaa. Ibidda gajettee afuuftaa. Dhaamaa qabsiiftaa. Gabaa deemteetiin kiiloomeetira 4 deemtee soogidda bitta moo kiiloomeetira 4 deemtee buna bitta biyya Arabaatitti. Ee jedhaatu ooliiti. Mee na himaa mee. Jireenya biyya keenyaatti ulfaata moo jireenya biyya Arabaatti ulfaata? Laga deemtee lagaa bishaan baadhattee fiddaa duddaan. Ka dhittu asii, gaaziin asii, ka itti burcuqqoo itti miicitu asii, ka uffata itti miicitu achi.